dhugaa jirtu ilmaan Oromoo qeerroon Oromoo waan nu hubachuu qabnu diinonni keenya halagaan kan nu dhahaa ture kan nu waraanaa ture harka isaatiin miti harka keenyaan deebisee numaan deebisee nu dhahaa ture. Abadan ammaan booda harka keenyaan deebisnee of hin dhoofnu. Kanaafiyyuu ummanni keenya tokkoomee filannoo yaadaa qabaatee gara dimokiraasiitti cehee qabsoon keenya abbaa hirrummaa diinagdee saba kanaaf fiduudhaaf waan ta'eef sun akka inni dhugoomuu danda'u gara sanatti cehuudhaaf hundi keenya wal gargaarree waliin hojjechuun murteessaadha barbaachisaadha har'a nuuf. Kanaafiyyuu kaleessa gamaa gamana dhaabbannee baay'ee wal faarsaa turree jirra wal arrabsaa turree waan jedhan bareedu waan ta'eef har'a waliin gaarreeffan nuti doofa miti nuti jaamaa miti nuti wallaalaa miti warra nu galeeru warra waa hunda beeknu kana ni dhama'aa jiru saba Oromoofi kan Jawaar dhama'aa jiru saba Oromoofi kana baruun dirqama kana baruun hayyummaadha kana beekuun qaroomina kanaan qabsoo keenya karaa tarsiimaa ta'een wal gargaarree wal deeggarree dargaggoonni Oromoo nuti fuuldura keessan jirru obboleessa keenya Jawaar dabalatee kaan dabalannee qabsoon ummata keenya duraan dursinee qabsoon tokkummaan saba Oromoo ija godhachuu jalqabde kun akka isheen hin dhaamne waardiyyaa taanee dhaabbannee eeguu. Lammaffaa qabsoon keenya qabsoo torban tokko qabsoo ji'a tokko cidha yeroo tokko miti karaa dheeraa qabna karaa kanarratti gufannee dadhabnee akka hin dhaabbanne bishinaan wal hubannaadhaan beekumsaan wal gargaarree tarsiimoo cimaa qabannee wal gargaarree hojjechuun barbaachisaadha waan ta'eef qeerroon Oromoo hundi keenya dargaggoonni Oromoo hundi keenya qabsaa'onni Oromoo walumaa gala raayyaan qabsoo Oromoo keessa jirru hundi keenya wal qabannee wal dhaggeeffachaa wal hubachaa bishinaan qabsoo asiin geenye kana fuulduratti fuunee adeemnu jedha ulfaadhaa fayyaa ta'a. Hayyee kun jaala keessa ka qabsooti. Kompiitaraan bara Oromoo First bitee OMN ittiin jaarree odeeffannoo keessa hunda ittiin dabarsaa turedha. Har'a waldaansoo san injifannoodhaan xumurree biyyattis waan galleef anis nama nagayaa ta'uu kiyya mirkaneessuu waan hin barbaaduuf taankii kiyya kana akka mallattoo nagayaa obbolummaa fi oromummaatitti pirezidantii keenyatti dabarsee kan nun barbaada. Akka inni na waa kanne immoo abbaan gadaa dhufee narraa fuudhee akka kan nuti gaafadha. Abbaa gadaa bayyanaa hooti. tanki Ararat.
Mee amma akkam? Kompiitarri kunis muuziyeemii ijaarrattanii keessaa akka kaa'attanii abdii qaba. Kabajamaa pirezidantii keenya obbo Lammaa Magarsaa qophii kanarratti argamtee OMN eebbisuu qofaaf osoo hin taane torban dabre kaampii kiyya dhuftee uummata Minisootaan harkaa baasuu qofaaf osoo hin taane qabsoo alaa fi daandii irratti qeerroon godhaa ture san diina osoo hin sodaatin lubbuu fiitiif osoo hin nahin humna haaromsaa dhaaba keessa ijaaruudhaan ce'umsi nagayaa kun godhamee dhiini qeerroo keenyaa wallaansoon abbootii keenyaa bakka akka ga'u shoora ati taphatteef maqaa qeerroo si dura jiru kanaatiin si galateeffachuun barbaada. Kabajamaa obbo Nugusuu Xilaa'uun dubbii himaa mootummaa naannoo Amaaraa baga asitti argamte. Isa immoo kan hin galateeffadhuuf nama hedduu chaalenjii na godhe waan tureef. Hojii miidiyaa waggoota rangoodhaa turre keessatti mootummaa Itoophiyaatiin wal dura dhaabbachaa turre keessatti namoota lamaan ofirraa dadhabe. Tokko Nugusuu Xilaa'uun kalammataa eenyu? Kalammataa eenyu? Addisuu Araggaati. Kijibaan na dura hin dhaabbanne. Ololaan na dura hin dhaabbanne. Beekumsa ammayyaa dhugaa jirtu lafa kaa'uudhaan nu dura dhaabbatanii chaalenjii cimaa nu kennaa turan. Dhugaa tooftaa qabsoo waan godhaniif yeroo rakkoo hamtuu biyya keenya keessatti keessattuu saboota lamaan obbolaa ta'an ummata Amaaraatii fi Oromoo walitti buusuudhaaf yaalametti shoorri obbo Nugusuunii fi Addisuu Araggaa taphatan har'a kan himamu osoo hin ta'in galmee seenaatiin kan barraa'u ta'a. Kabajamaa Injinar Taakkalaa Uumaa kantiibaa magaalaa Finfinnee har'a asin nu simachuu keetiif hedduu sin galateeffadhu garuu ibidda jijjiiramaa tanata maastar pilaanii qabsiisuu keessaniif kibriita qeerrootii siin jaa. Kabajamtoota abbootii gadaa Oromoo gaaddisa keenya handhuura keenya abbootiin gadaa keenya sirna gadaa keenya deebisanii ol dhaabuu qofa osoo hin taane eenyummaa keenya deebisanii akka barannu gochuu qofa osoo hin taane waggoota afran dabre kana keessatti qabsoo godhamaa ture keessatti osoo hin sodaatin osoo of duban deebi'in tokko hoggansi Oromoo akka walitti dhiyaatu akka wal hubatu manguddichi kun nama laafaan seenaa abbaan gadaa bayyanaa kun waan hedduu godhe san qofaa miti diina itti roorrisuu barbaadu sodaachisuu barbaadu dura dhaabbachuudhaan sirna gadaa jaaraa bilisummaan teenya eebbaan gara fuulduraa akka deemtuuf shoora guddaa gumiin abbootii gadaa Oromiyaa taphateef galatoomaan jechuu ni barbaada. Qabsoo waggoota afranii kana keessatti shoora guddaa ifiif qeerroodhaaf haa fudhannu malee qaamota hedduu keessatti hirmaate. Kana keessaa hayyoonnii fi abboonni amantii keenyaa shira diinni amantiidhaan walitti nu buusuudhaaf godhe takka takkaan jala deemanii fashalsuun diina abaaranii darbatuu fi qeerroo eebbisuudhaan injifannoo akka goonfannu nu godhan. Abbootiin amantaa keenyaa ifa nutti mul'isuu qofa osoo hin taane nu dura dhaabbachuudhaan awwadaayii fi mandiitti wareegamaa turan.
kanaaf rabbi ammallee isinaa tursuun jaani qeerroo falmanneemi akkamiin falman tarsiimoo amma sagamne tokkummaan qabsoomne kanaaf injifanne har'a dhaamsa tokkoon isinii dabarsuu barbaada. Qabsoon Oromoo waggaa 50 qabsoo diddaa turte injifannoodhaan goolabamtee jirti. Gaafiin Oromoo deebee jechuu miti. Har'a Oromoon masaraa diinni ittiin shiranitti tataa turee fi waraana ittiin bobbaasee dhiiga keenya ittiin lolaasaa ture to'atee jira. Injifannoo arganne kanaa fi taayitaa harkatti galfanne kana hidda qabsiisuun qabsoo boqonnaa qabsoo itti aanu ta'a. Boqonnaa qabsoo itti aanu kun akkuma pireezidenti Lammaan jedhanitti boqonnaa injifannoo kan itti gallafa qabsiifnu ka Oromiyaa madda nagaa goonu ka Oromiyaa misoomsinuu fi guddinnu ka Oromiyaa madda dimokiraasii durii sanitti deebi'u ta'uu qaba. Qeerroo biyya wal isin gorfadha. Tarsiimamma sagamna hoggaan jedhu yeroon isin barreessu laaftutti miti. Ammas injifannoo kana eegsisuu ka barbaannu taate tokko Oromiyaa tasgabbeessuu barbaachisa. Lammaffaa olaantummaan seeraa akka hin sharafamne eeguudha barbaachisa. Qeerroo diinee garsiifne bar cuufne magaalaa wansineemi warra qawween dhufu jilbifachiifneemi warra likkii nu galchuu dhufu bakka deebifneemi Oromiyaa harkatti eeffanneemi amma Oromiyaa eegganna amma hoggana dhageeffanna amma tokkummaa cimsanna amma gara fuulduratti tarkaanfanna diinagdee teenya guddifanna akkasii miiree kanaafuu yaa qeerroo bakka amma irra jirru kanatti wal dhaggeeffachuun waliin deemuun barbaachisaadha. Akkuma kaleessa hin danda'an hoggaa jiran dandeessanii garsiiftan tokkummaan qaban jiran tokkummaadhaan garsiiftan mootummaan zaytunaa miti dhagaan hin bu'u jennaan gabbuuftanii garsiiftan sanitti har'a diinni maal jabeeytu har'a diinni maal jabeeytu hogganni Oromoo biyya bulchuu hin danda'u wal bulchuu hin danda'u jaa dhugaadha akkamiin itti garsiifne hojiidhaan itti garsiifne har'a diinni Oromoo qeerroon Oromoo waa diiguu malee waa ijaaruu hin danda'u jaa dhugaadha akkamiin itti garsiifne naamusa cimsuudhaan itti garsiifne har'a diinni Oromoo dhaabbileen Oromoo walitti hin dhufanii waliin danda'anii jiran dhugaadha akkamiin qixisiifne tokkummaa jaarmoota keenya fiduudhaan kanarratti waan gaarii tokkoon isinii himuu deema dhaabbilee siyaasaa alatti hafan keessa rakkoo keessattuu gama lixaatiin dhalate irratti yaalii gama adda addaatiin godhameen hoggansi obbo Daawud Ibsaatii fi hoggansi obbo Lammaa Magarsaa torbaan kana keessa wal arguudhaan dubbii fiduudhaaf deemu. Hiree kanatti fayyadamuudhaan Jaal Daawud Ibsaatii fi Pireezidenti Lammaa Magarsaa cimina hoggansaa obsaaf murannoo agarsiisaniin nagaya buusuu irratti tarkaanfii fudhachaa jiraniin galateeffachaa hiree kanas
saffisaan xumurtanii akka nu boonsitan shakkii takkan qabu rabbi isin biraa jiraatu hin jaan. Yaa uummata Oromoo waggaa 50 olii roorroo ofirraa buqqisuuf qabsooftee jirta. Waggoota kana keessatti ilmaan kee qaqqaalii wareegdee jirta. Hidhatti shamtee jirta. Tuffatamtee dhiitamtee jirta. Har'a irra aantee dirqama biyyaa fudhattee jirta. Injifannoo kana eegsisuun, hoggana kee kunuunsuun, biyya kee nagaa isaa tiksuun, gara dimokiraasiitti akka ceenu hunda keenya irratti dhiibbaa gochuun amma dirqama keeti. Dhaabbilee siyaasaa Oromoo battala kanatti argamanii fi hin argamne hundaaf dhaamsa gabaabaan dabarsuu barbaada. Hedduun keessan hangafoota keenya warra kalee dukkanatti ija babaasee baatirii qeerroodhaaf ta'edha. Isin waboo kaleessaati. Isin bu'uureessitoota Maccaa Tuulamaa Afran Qalloo qabsaa'ota Baalee fi bu'uureessitootaaf qabsaa'ota Abaawoodhaati. Isin abbootii keenya ifaa keenya ammallee iftanii akka itti nuuf uftan barbaanna. Dhaabbileen siyaasaa keenya qabsoo qeerroon ittiin wareegamee bilchina guddaadhaan asiin ga'e kana gara fiixatti geessuu irratti dirqama guddaadha qabdan. Qeerroon kubbaa harka diinatti fuudhee isin kennee jira. Kubbaa tana kunuunsitanii goolii galchuun dirqama keessan. Kana gochuuf ammoo bakka 500tti addaan qoqqoodamuu osoo hin taane tokkummaa teessan cimsitanii ibsa ejjennoo irratti hirkachuu osoo hin taane ummata keessan jaartanii qartanii sochoosuudhaatu isin irraa eegama. Kanaaf dhaabbileen keenya isin kabajna, isin jaalanna, isiniin as geenye gara fuuldurallee akka gara fuulduraa nu tarkaanfachiisan isinitti waywaanna. Ummata biyya keenyatiin, ummata Itoophiyaatiif, ummata Afrikaa Bahaatiif diinni bara baraan dhufaa ture. Saba keenya saamuu waan barbaaduuf, saba keenya qofa osoo hin ta'in isinillee saamuuf cunqursuu waan barbaaduuf ummata keenya maqaa xureessaa ture. Oromoon isin fitti, isin keessaa of keessaa isin ariiti. Lafa keessan qabatti jechuudhaan afaan fajjii gorchaa ture. Waggoota 4 dabretti olola kana kijibsiifnee jirra. Oromiyaa keessatti yeroo sirna mootummaa mancaafnee buqqaasaa turretti ummanni keenya lubbuu saba biraa dhiisi, qabeenya saba biraa dhiisi, rifeensa qajjiisa tokkollee irraan baafne. Diinonni keenya har'as Oromoon taayitaa qabatee jira. Kophaadha nyaachuuf deemaa. Isin cunqursuuf deemaa, olaantummaaf abbaa hirrummaa deebisuuf deemaa. Ajaan isin kijiban kun kijiba rabbi jibbe. Ummata Oromootiif walqixxummaan tapha miti. Ummata Oromootiif dimokiraasiin dhimma jiraachuuf. Ummata Oromootiif biyya Itoophiyaa tana dimokiraateessuu jechuun wabii keenya kan mataa keenyaati. Ummanni Oromoo waa sadiif qabsaa'e. Tokkoffaa dimokiraasii. Mirga namootaatii fi kan dhuunfaa mirkaneessuudhaaf. Kan lammataa biyyaa fi biyya ofii irratti carraaqqatee hiyyummaa keessaa of baasuudhaaf. Kan sadaffaa if jidduu fi ollaa isaatiin nagaa qabaachuudhaaf. Yaa ummata ollaa keenya, ummanni Oromoo isiniin alatti demokraasii mataa isaa argachuu hin danda'u. Isiniin alatti nagadatee misoomuu hin danda'u. Isiniin alatti nagaa argachuu hin danda'u. Ummata keenya hunda waliin wal taanee dirqama hoogganummaa nu harka gale kanatti fayyadamuudhaan sirna dimokiraasii, sirna misoomaatiif nagaa nu hundaaf ta'u ijaaruu waan barbaannuuf kan ammoo waadaa akkuma kaleessa seenne arrallee haaromsinee boru kan dhugoomsinu waan ta'uuf olola diinaatiif gurra hin kennina. Nu wajjin hiriira halka wal qabannee biyya teenya guddifnan jedhaan. አሁን ደግሞ
አጠር አድርጌ በአማርኛ መልእክት ላስተላልፍ ይፈቀድልኝ? ይፈቀዳል? ዛሬ እዚህ ቤት ውስጥ ዞር ብላችሁ ስታዩ ብዙ ትዕይንቶችን ብዙ አዲስ ክስተቶችን ታያላችሁ። የዛሬ ዓመት በዚህ ጊዜ እዚህ ውስጥ የታደሙት ባለስልጣናትም ሆኑ ሌሎች በእነሱ ቦታ የነበሩ የመንግስት ባለስልጣናት በአንድ ወገን ሆነው እንደኔ ያሉ ነገር ቆስቋሾች ደግሞ በሌላ ወገን በመሆን እኛ አይናውጣ አምባገነን ስንላቸው እነሱ አገር አጥፊ አሸባሪ በማለት እንወነጃጀል ነበር። ዛሬ ህዝባችን ባደረገው ትግል ጎን ለጎን በመቀመጥ ሰላምን እየሰበክን አንድነትን ለማጠናከር እየተጋን ያለንበት ሁኔታ መጥቷል። እነኚህ በፊቴ የሚታዩት ካሜራዎችና ጋዜጠኞች የዛሬ ዓመት ወይምን የአሸባሪ ድምጽ ነው ጀዋር የአሸባሪዎች ጉንጃይ ነበር። ዛሬ እነሱም ተለውጠው እኛም ተለውጠን አንድ ላይ ተደመር እንዴ እዚህ እንገኛለን። ይሄ ሁሉ የመጣው ግን በነፃ እንዳልሆነ መገንዘብ አስፈላጊ ነው። ሺዎች ህይወታቸውን ሰውተው አጥንታቸውን ከስክሰው ደማቸውን አፍስሰው በእስር ቤቶች ተሰቃይተው ያመጡት ድል ነው። ይህ ድል የአንድ ብሔር ብቻ አይደለም። ይህ ድል የአንድ ቡድን ብቻ አይደለም። ይህ ድል የሁላችንም ነው። ይህ ስለሆነ ለተለያዩ ቡድኖች አጫጭር መልእክት ማስተላለፍ ፈልጋለሁ። ለህዝባችን ባለፉት 50 ዓመታት 50 እና ከዛ በላይ ዓመታት ከነግርማሜ ነዋይ ጀምሮ የሀገራችን ወጣቶች ፍትህ የነገሰባት ሀገር ዲሞክራሲያዊ መንግስት የህዝብ መንግስት ለመመስረት ከፍተኛ አስተዋጽኦ አድርገዋል። ከፍተኛ መስዋዕትነት ከፍለዋል። እድሎች መጥተው እየተጨናገፉ አመልጠውናል። ዛሬ አዲስ እድል ተመጥቷል። በዛሬውን እድል ለየት የሚያደርገው በሰላማዊ ትግል በመጠቀም በስርዓቱ ውስጥ ለውጥ ፈላጊዎች ፈርጠም ብለው በመውጣት በትረ ስልጣኑን እንዲጨብጡ በማድረጋችን ለሰላማዊ የፖለቲካ ሽግግር ያለን እድል ሰፊ ነው። ይህ ስለሆነ የሀገራችን ህዝብ ይሄ ድል ከእጁ እንዳያመልጥ በመረባረብ መስራት መቻል አለበት። ከሚሰሩ ስራዎች ውስጥ አንዱ የለውጡ አመራር ቃል በገባው መሰረት ሀገሪቷን ወደፊት ለማሸጋገር እንዲሰራ መጎትጎት፣ መደገፍ እና መገሰጽ አስፈላጊ ይመስለኛል። ሌላው ደግሞ አመራሩ ሀገሪቷን ወደ ዲሞክራሲ እንዲያሸጋግር በተረጋጋ መንፈስ እንዲሰራ ከተፈለገ ህዝባችን ሊረጋጋና ሰላሙን ሊያስጠብቅ ይገባዋል። የሀገራችን ህዝብ ሆይ እንደ ፖለቲካል ሳይንቲስት ነው የምመክራችሁ፣ እንደ ዜጋ ብቻ አይደለም። ዛሬ እናንተ ያገኛችሁትን እድል ያገኙ ሀገራት በዓለም ላይ በጣም ጥቂት ናቸው። ይህንን በሰላማዊ መንገድ ወደ ዲሞክራሲ ለመሸጋገር ያለንን እድል በጭልፊቶች ማስጠለፍ የለብንም፣ በሌቦች ማሰረቅ የለብንም። እናም የአካባቢያችሁን ሰላም በመጠበቅ ከአመራሩ ጋር እንድትተባበሩ ጥሪ ያቀርባለሁ። ለተቃዋሚ ኃይሎች ባለፉት 4 ዓመታት የተቃዋሚው ኃይል ከዛ በፊት ተዳግሞ ስለነበረ የሲቪክ ማህበራት ሚዲያው ወጣቱ ባደረገው ከፍተኛ ተሳትፎ በአገራችን የነበረው የአምባገነናዊ ስርዓት ተንኮታክቶ የለውጥ ኃይል ስልጣን መያዝ ችሏል። ይህ የለውጥ ኃይል ሀገሪቷን ወደ ዲሞክራሲ ለማሸጋገር እየገሰገሰ ይገኛል። ሀገርን ግን ገዢ ፓርቲ ብቻውን ወደ ዲሞክራሲ ማሸጋገር አይችልም። ሀገርን ወደፊት ለማሸጋገር ከተፈለገ የገዢው ፓርቲና ተቃዋሚው መወያየት፣ መደራደር እና መግባባት ላይ መድረስ መቻል አለባቸው። ተቃዋሚ ፓርቲዎች ይህንን ኃላፊነት መውጣት የሚችሉት በውስጣቸው አንድነት ካለ፣ ከዘመኑ ጋር የሚሄድ ፖለቲካ ካራመዱ፣ ጠንካራ አመራር ወደፊት ማምጣት ከቻሉ ብቻ ነው። ስለዚህ የፖለቲካ ድርጅቶቻችን ጠንክራችሁ መስራት ለዲሞክራሲ ሽግግራችን ዋስትና ስለሆነ ጠንክራችሁ እንድትሰሩ እመክራለሁ። እኔም ባልደረቦቼም በቻለው ጉልበት ሁሉ ባለን ዕውቀት ሁሉ ከጎናችን ቆመን እንደምናጠናክራችሁ ቃል ገባለሁ። ለኔ ትውልድ ለዚህ ጄኔሬሽን በኢህአዴግ
በኢህአዴግ ስር ላደገው ጀነሬሽን ቅድም እንዳልኩት በሀገራችን ወጣቶች ነፃነትና ዲሞክራሲን ለማምጣት ከፍተኛ መስዋዕትነት ከፍለዋል። በነገርማሜ ዘመን፣ በነዋለልኝ ዘመን፣ በነባሮ ቱምሳ ዘመን፣ በነኃይሌ ፊዳ ዘመን ጥቂት ወጣቶች እንደ ሻማ በርተው ለሀገራችን ለውጥ ለማምጣት ሞክረዋል። ዛሬ ሚሊዮን ኃይሌ ፊዳዎችን፣ ሚሊዮን ባሮ ቱምሳዎችን፣ ሚሊዮን ጃራ ባገዳዎችን፣ ሚሊዮን ዋለልኞችን ሀገራችን አፍርታለች። ዛሬ በትምህርት የታነጸ አንድነቱ የጠነከረ በዘመናዊ ቴክኖሎጂ የተደገፈ ወጣት አለ። ዛሬ ይህ ወጣት ባለበት ሁኔታ ዛሬ የተገኘው የምናየው እድል ካመለጠን ለኛ ከፍተኛ ውርደትና ውድቀት ነው። ስለዚህ ወንድሞቼና እህቶቼ ሆይ አሁን የመጣውን የሰላማዊ ሽግግር እድል ለመጠቀም መረባረብ መስራት ያስፈልጋል። ወጣቱ ሆይ ባለፉት 4 ዓመታት በአፍሪካ አይቻልም የተባለውን አይሞከርም የተባለውን የአምባገነናዊ ስርዓት በሰላማዊ ትግል በመታገዝ ፍርክስክሱን አውጥተዋል። መንግስት ሾላ አይደለም በድንጋይ አይወርድም ብለው ሲመላደቁ የነበሩትን አንበርክከህ አሳይታቸዋል። ለውጥ ማምጣት እንደምትችል አረጋግጠሃል። ዛሬ ግን ፈተናው ይህንን ለውጥ ዘላቂ ለማድረግ ትችላለህ ወይ? ይሄ የመጣው ለውጥ ወደ ዲሞክራሲ እንዲያሸጋግር ማገዝ ትችላለህ ወይ? ይቺ በዘራፊዎች ምክንያት የደህየችና የተጎላቆሰለች ሀገር በልማት እንድታድግ ተግተህ ሰርተህ ከድህነት አረንቋ ታላቅቃታለህ ወይ? ይሄ የሁሉም ጥያቄ ነው። በተለያዩ ዓለማት በሚሄድበት ወቅት ብዙ ጥያቄ ይቀርብልኛል። በአንድ ደረጃ ፈረንጆቹም ሌሎቹም በከፍተኛ ደረጃ አድንቀዋቸዋል። ነገር ግን ለጥቁር ሕዝብ ካላቸው ንቀት የተነሳ መንግስት ይጥላሉ እንጂ ስርዓት መገንባት አይችሉም የሚል ንቀት በእናንተ ላይ አለ፣ በእኛ ላይ አለ። የኛ ኃላፊነት ዛሬ ያንን ንቀት ፉርሽ ማድረግ መቻል ነው። ይህን ለማድረግ ደግሞ ከወጣቱ ዛሬ የሚጠበቀው አመራሩ፣ የፖለቲካ አመራሩ ማለትም የተቃዋሚውና የመንግስት አመራር በሰከነ መንፈስ ሀገሪቷን እንዲያሸጋግር፣ በሀገሪቷ ውስጥ ሰላምና መረጋጋት እንዲመጣ፣ ሰርገ ገቦች ሀገራችንን እንዳይበጠብጡ አመራሩ በእሳት ማጥፋት ላይ ተጠምዶ ወደፊት መገዝገሱን እንዳያቆም መተባበር አስፈላጊ ነው። ይሄን ስል ግን ወጣቱ ፖሊስ ይሁን እያልኩ አይደለም። ስርዓት ማስከበር የፖሊስ እና የጸጥታ ኃይሉ ኃላፊነት ነው። የወጣቱ ስራ በዲሲፕሊን ወደ ስራ መሰማራትና በአመራሩ ላይ ጫና በማድረግ ወደፊት እንድንሸጋገር መርዳት ነው። ስለዚህ እንደማታሳፍሩኝ ተስፋ አደርጋለሁ። Lastly, I would like to say a few words in English to the diplomatic community, to the international community in Addis Ababa and elsewhere. When talking about Ethiopia, diplomats, scholars, and opinion makers in the international community almost invariably and singularly emphasize how vital Ethiopia is for the regional security and stability. This is not a hunch. It is not a simplification. It is a statement of fact. As the largest and most populous country with established and strong security apparatus, Ethiopia is indeed a dominant actor in regional security. However, for Ethiopia to be a stabilizing force for the region, it must be at peace with itself internally. To have the internal peace, the vertical relationship between government and citizens, and the horizontal relationship among the various diverse population of the country needs to be based on democratic principles, respect for our human rights, equality of opportunity, and rule of law. In other words, democratizing the Ethiopian state is essential, not just for Ethiopia's internal politics, but also for sustainable regional peace and security. An autocratic and authoritarian Ethiopia has been not just a cause of suffering for the citizens, but also
a source of conflict and instability in the region. It is my strong belief that in the last few decades, international actors of the West and the East have been overemphasizing the need for security while downplaying the need for democracy in Ethiopia. Considering security the overriding concern, the International Committee has downplayed the importance of supporting human rights and democratization. Consequently, they have in effect become an additional pillar of that sustained the authoritarian regime in our country. Now, using tactics of non-violence, you in Ethiopia have brought down the authoritarian order and ushered in an ongoing transition by empowering reformist forces within the regime. I see that the forces of human rights don't wear off. The cause of reform cannot be defeated. Transition to democracy in Ethiopia is necessary and inevitable. It is my firm conviction that it is the best interest of the international community of the West and the East to jump on board the ship of democratic transition in our country. It gives us reason for optimism that some countries have realized the fact that and have already chosen to support democratic change in Ethiopia. In this regard, the Embassy of the United States, my adopted country, they have broken the norms of diplomatic language of ambiguity and traditional decorum and have decided to support the democratization effort in our country. In this vein, the impact of the resolution by House of Representatives passing a resolution respecting for human rights, encouraging inclusive governance, far from being a toothless signal to the Ethiopian government, have sent a powerful signal to the hardliners in the government. And I like to commend the U.S. Ambassador Mike Reiner for his outspoken support for reform in Ethiopia, consequently single-handedly changing the U.S. policy towards Ethiopia for his leadership, and he deserves a gratitude from all of you. Europe has also played a not so insignificant role. The EU Parliament passing a resolution condemning violence and encouraging democratic reform has boosted the morale of pro-democracy forces by signaling that the movement has been gaining international recognition. In this regard, Germany and Holland and other countries have done a lot. Therefore, I want to remind and I want to plead to the diplomatic community in this country to work with our government here to put pressure on them. But I want to add one more thing. While supporting the reformists is good, support must be conditional upon steady progress toward democratic transition. The economy needs to be supported by outside actors, but that support must be conditional on transition to democracy. I thank the international community for supporting us, and I want to say one thing. America has been my home for the last 13 years. I have enjoyed the best education in the country. I've used the freedom their founding father fought for to fight for Ethiopia. I want to say thank you to Minnesota and America. Thank you. Wow, what a grand speech. Thank you very much. ክቡራትና ክቡራን ወንድማችንን ጀዋር መሐመድን የተዋጋበትን ታንክ ያስረከበውን እንዴት ነው የምታመሰግኑት? ለስጦታውም ለንግግሩም ክቡራትና ክቡራን ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድና የኦሮሚያ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ፕሬዝዳንት ክቡር አቶ ለማ መገርሳ እንደዚሁም አዲሱ የለውጥ አመራሮች የተጣላነውን ያስታረቃችሁ የታሰርነውን ፈታችኋል ከተጎዱት ጋር ያለቀሳችሁ የተረሱትን አስታውሳችኋል ከዳር እስከ ዳር በፍቅር አስተሳስራችሁናል እውነትም እጅግ በጣም ጨልሞ ነበር አቶ ለማ እንዳሉት አብርታችሁልናል